Hayi bareedu. Eessan na Fayyaadha. beektu? Hayi eessan na beektaa? Ee, Ani bar nama beekamaadha na beektaa? hayyee. Ani doddodoraaliin jaama. Hin dhageenye doddodoraal jechuun dhageenye? Oh, doddodoraal jechuun magaalaa Dirree Dhawaa guutuutu dhalaan hundinuu tan beekne hin jirtu. Saniifuu akkamiin hin beekne ana? Awwaa takkaas na gara. Doddodoraal jechuun nama beekamaa tokko har'arraa eegaltee baruu qabda. Awwaa takkaas na gara ta'a. Nama agarre takka? Takkaas. Na bari har'arraa eegali. An doddodoraal naan jaan. Tutturaa. Doddodoraal. An doraalli Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanadaa doraalli gubbaa nan rooba. Ingilizirraa Iiroon nan rooba. Suudiirraa Riyaalaa nan rooba. Bakka maal jeetiin siima sanirraa kaaseeti doddodoraal naan jaan akkamiin nan beekne. Hojiin tatoo maal? Fira hedduun Ameerikaa irraa qaba siimeetiin jira Suudii, Iiroo waa hunda siimeetiin jira. Doraaluma achi naa garroobu kana taa'ee cisee nyaachuudha. San booda immoo fuula duraaf Ameerikaa keessatti faafrikaa awutoomoobiil banachuu. San booda immoo Kanadaa fi Awustiraaliyaa keessattis akkasumatti hin agarre faafrikaa adda addaa banadhee rahaa godhuudha. Sayyaadda jechuudha. Ee sanii yaada. Uummanni ammaan dura killee badduu na fidanii akkasitti hin kisaaree. Ammaa laakiin bareedaa fakkaata. Warri dura akkana lallaalan. Gaarii. Mee yaa jennuti maqaan keenyu? Caaltuu naan jaal. Caaltuu oh my god. Mee harkaan adabadhu. Oh haay namni doddodoraal harkaan tuqate jechuun maal jechuu akka ta'e ni beektaa? Hayyee maal jechuudha? Doddodoraal jechuun laal doddodoraal jechuun waa hunda jaalalaas waa hundaas gammachuus jechuudha. Mee amma maaliif na qabdi? Wani nama si qabeef si hojii taphadhee si hojii haasawee si hojii gammadee san booda immoo dooraala si gubbaa roobseetiin jaalala si jala dhangalaasee gammachuu ajaa'ibaa si kennuuf. Akkana jechuu. Ee saniifi caaltuun jechuun bakka nama caalaa tokko saniifuu laal bilbila kee daddafimee. Hayyee. Har'aan tana bilbila kee fudhadheetiin wajji gammannee wajji bashannannee akka Hayyee waan hundumaaf wal agarra. Wal agarra qofaa miti. Gizeen si bilbile bilbila kiyya takkatti kaastee har'a sifin bilbila na eeggadhu bareedutti. Wal agarra. Okay. Nageetti haa. Takka namaan buusii rifeensa kee naannoo duudar nan gadhiisii labbaa kee birbirsii nagarsiisi daansii dukkanatti hin tolu ifa ol qabsiisii hoggaa dhuftees dhuftees ol fuudhu sagalee. Ahlan wasaalan ahlan wasaalan Nasroo. Ahlan ahlan hawaa kami nagayaami. Guyyaan boqonnaadha dukkaanni kee banaa. Ee ni beektaami nuti guyyaa boqonnaatis guyyaa ayyaanaatis nu hujumaan dabarsina ni beektaami. Tahuun qabu haboo guyyaa takka takka namni akkanatti ni giraami dukkaana ofirraa cufee bakka bulkeetaatti illee dalagu jiranii bara. Ee akkam goota duuba. Way atiin kuni guyyaa fooqii ijaartu gaa wajjin eebbisna. San way irraa oolama. Ammaan tana wayiniin dhufeef maaliif ni beektaa? Haaya. Haasawaa ajaa'ibaatiin sii qaba boo. Haaya maal na himime. Muciyyoo bareedduu takkaa wajjiniin wal baranii beektaa midheenya kana. Haaya. Isii wajji wal bareedin bar hedduu hariifaa haalli isii amalli isii nama bakka walumaa galattuu nama gaariidha. Isii wajjiniin baallama qabaa. Aboo faazarii fi maazariinis mana hin jirani beektaa. Kanaafuu please mee maallaqa takka akkanaa liqeessituun fedha yaaboo. Ati waniin sin jedhu dhalaa feeruu maallaqa warra keessanii baastee gagannaquu kana hunda maaliif jetta? Ana haasawaa si qabaahu. Kanaafuu mee haasawa maalii naa qabda mee natti himi. Maal seete? Maallaqa xiqqaa takkaan qaba. Haa. San waan qabdu atis itti idaate waan bareedaa maaliif hin hojjenne? Waan si guddisu tokko. Obboleessa kiyyata maallaqaa itti idaanii dalagachuudha ati nuuf dalagi laal. Nuti immoo sirraa raahaa haa goonu. Amma ati akkana gorsituuf himi kan si bira dhufe. Maallaqa akkanaa liqeessuuf malee. Ani maallaqa kaniin itti hojjedhu malee kaniin namaa liqeessu hin qabu. Maal qaba hoggaa maazarii faazariin dhufan siifin kan naa yoo naa liqeessite. Hojjedhu qabaadhu. Qorqodaa. Na laaltee dukkaana keetirraa arraboo dooma waan takka bite. Yoo ati narraa hin binne namni biraa narraa bita. Hayi. Ajaa'iba. Gurbaan kunoo maal asii godha? Dora. Ahleen ahleen. Maal goota boosi? Hayi arra. Atis. Ha? Bisikii ajaa'ibaati kan asitti afeeree. Hayi. Jira. Ta duraanii hoo jalaa dhoyte? Haboo atis dodoraan bar. Tana asiin naqee tana achiin baasaan beetu. Haayowi. Asif baallamtee jechuu? Asitti hin baallamne. Taa akkam seeti? Haa. Sanuu waan hin ta'e illee hin beektu. Dodoraan asiin taan naqeeti asiin taan achiin baasa. Wayi dubbiin teetus ajaa'iba akkam. Nuti asii takkaa'u qabachuun akkam mashaqaa kan nutti taate ati duruu akka uffata jijjiirrattaasa? Saboo ati hin dhageenye gisee duraalaa fi maallaqa dhagee dhalaan bat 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 si jala. Osuma bat bat jettuuti gofluma si akkana achuma isa bat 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 kutte. Dabiraati ammas gisee duraalaa gatte bat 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 bat. Aboo bar dodoraan jechuudhaatis. Teetunis baasa moo? Aboo maal baasa. Ati hoo maaliif as dhufte har'a? Ee anis miciyoo tanaan dura nin jaaladha jeesii hime haa. Haaya. Isii saniituutu guyyaa meeqa baallama na qabsiifti anuma jalaa baddi na qabsiifti anuma jalaa baddi har'a ta firditti guyyaa boqonnaa har'aan tanaa please no joolii jeetin bilbilee fi abshir naan jette har'aan tana akka gaariitti si gammachiise jettee immoo bilbila keessa akka ajaa'iba naa soyite isiin eegu jira. Ohohoho. Ati dilee kana dararamtee ol buutee gad buutee aan dodoraan laal ammuma qabeetiin sa'uma booda baallama baallama. Arrumatti moo? Arrumatti irraa gaffiidhaan siin jira haala kiyya kun garuu waa jennuti eenyu maqaan isiisa mucaawaati naa himte isa. Oo maqaan si Munaa jaanti. Wayni bareeddii hoggaa deemtu laal dachi suuta gooti ilaali. Aboo. Hoggaa kafaltoo ilkee si hancabbii. Haay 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 haay. Ajaa'ibaa xiqqoo tiyyeen dhiyaate akkam Akkam? suuta deemuu tanarratti. Ati fiifuu harruma bartee moo? Ee hedduullee waan kofalchisneeniiti bikka koflaa tanallee hin beeku garuu immoo gisee deemtu. Daal duubni kun laal akka akka akkana birbirsaa deemti laal. Way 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 jechaa tuma ofirraa laalee. Haay. Hunna laal. Dissi ajaa'ibaa. Aboo tuni munaati yaa bar. Haa munaatii taa caaltuudha aboo atis. Obboleessa munaadhaa tana baallamte isiidhaa bar. Caaltuudha tanii si hime sanii. Gurbaati har'a barteeti. Si duraa wal fakkaatte malee tuni laal munaati jedhin. Aboo siin agarsiisa gaalaalee. Munaa! Caaltuu. Aboo caaltuu mi maqaan balleessee Aboo munaa munaadhaa. miti. Anarra beektaa? Ajaa'iba ana dododoraan. Caaltuu. Munaa asiin jira. Ay caaltuu. Hayi gamam deemtisa? Ay. Hayi Naasir. Oo wardaa tiyya. Akkami? Fayyaa. Anumaa bar bakka turtee moo akkami jeetiin? Lakki. Akkamittiin si baallamee afoo? Akkami? Fayyaa. Sila akkaataan itti dhufe agarte. Haay. Hayi. Hayi. Haay haay haay. Naasiri Maaliin maqaan Naasir kunoo? hin beektu mucaa kana? Aboo kiyyaa caccabaa gaajjuu aladaanis isniinaanis bakka guyyuma cufnee hin qabu. Dukkaana. Isa isaan yaame ammas? Ay inni immoo istaayila isaatti hojii walitti hin deemtu. Mucoo bareedu sanummaa inni yaamu. Eh? Za'ala achi achi fiigeetiin wardaa tiyyaa wajji wal arguu qaba jeetiin bar. Yeroo wareega godheetiin dhufe. Naasir kiyya wanti na gammachiiftu ni beektaa? Yeroo boqonnaan jettu ayyaanan jettu yeroo hunda waan karaa dalagaa irra dabarsituuf jecha hedduu baay'ee nama gammachiiftaati. Ana dododoraan. Munaa! Caaltuu. Aboo caaltuu miti maqaan atis maaluma isaa? Maali jarri san si beekanii? Ijoolleen tun ijoollee ganda kiyyaatti dhaabuu takka dubbiseetiin dhufa. Aboo atis kootu. Dhaabbu dhufte dhufte isinuu dhaabbu dhaabbu dhufte munaa kootu. Ajaa'iba qabanii. Kaan taatu reefuun tana dhufee kana gaafate as dhufuu fi maallaqa liqii na gaafate bagumaan ittiin kannin yeroo isaan ittiin fayyadaman dhalaa fi hoteela qofa deddeemuu beekan. Namni yeroon tun dahaba akka ta'e namu beeka isaan hin galleef garuu. Muna aboos munaadha maqaan isinii. Caaltuudha. Maali caaltuu munaa isin jettan maali? Haa caaltu xiyya ana ammoo dododorraal. Dhaabbu gati. Gad dhaabbaa isin laftitu. Munaa caaltuu. Maqaan kiyya munaas miti caaltu. Ati maqaan kee caaltu miti amma. Maqaan kiyya wardaadha. Hayi duuba gaafa nu wajji wal bartu sana ani maqaan kiyya wardaadha maan ani hin jeen. Haa caaltu maali wanni akkana ana ana dododorraal jeesii hojii waliin baranne ati caaltu miti. Dhaabbuu. Anaa nama caaltu na jedhe. Dhaabbaatis. Duuba ammoo osoo na dhaabbadhee si eegu jirru maali fattaalli bira dheetu kun. Gurbaa kana ni beekan. Naasir niin beekee abaar ha guyyaa aladaan dukkaana banu. Naasir jechuun nama kaayyoo qabu. Nama jijjiiramaaf yaalatu. Eegisanii nama bultiifillee ta'u inni. Laal amma na dhaggeeffadhu. Ati waan siin galiin jira. Ana amma bar xiqqoo booda amma abbaan kiyya haati tiyyaas taanaan anumaaf jecha maallaqa kan walitti qabu jiran. Maallaqa isaanii kanatti aruuza bareedaa godhanii naaf feete akka ajaa'iba wal fuudhu ni taanaa bar. Horii warra keetiitiif dhaabi. Maali ta'a? Takkaa yaada mataa keetiin qabdu humna keetiin hin dalagattu maali? Isin lachuutu waan takkaaf hin taatan. Dhageessanii? Haa maali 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 maaliif caaltu akkana naan jette? Ani dododorraal jechuun bar arraan tana asitti dooraal yoon hin nyaadhe borummoo Ameerikaa san dhaqeetti faafrikaa banachuuf yaada qaba. Siin jenne siif ni mi'aan. Doolaara warra keessan si eegu Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanadaati jettu. Saniin abdatteeti ati naa bultii ijaartee na jiraachisuuf yaada qabda. Akka ajaa'ibatti. Yaadin akkatti. Dogongora yaadni kee kunillee. Dhageesse? Itti yaaditte gaariitti. Takka keetiin dalagattee buluudhaaf waan namni si ergutti hin dhaadatin. Isin lameenuu waan inni isinii dhaamu yeroo teessan hin gubina. Yeroo teessan gubuu jirtan. Yeroo teessan tanatti itti fayyadama. Carraan kun isin hin dabrin. Jaalattootee bituu sadoon dargaadhuma miidhabartee eebbee booddeen idullooma osoo danda'a yaaduu darraa achuu baattu guyyaa tokko dhufaa baandee isheen hoytu. Dhuftee? Ee dhufe. Maal sin jaanu? Aboo maal jaanatti ijoollee gandaati maal dhufe miti. Bar ijoolleen tun kaan taanaan qabeenya warra isaaniitiin dhaadata. Ay wal beetan isa. Kaan reefuun tana dhufee liqii na gaafate. Kaan taanaan ammoo doolaara naaf erganii maarree maarree faa jaanii haasa'uun Ni beete. beetan amma isaan duraa dhiisi maali yoo gurraachomte. Ni beetaami. Fiiguma jirra. Way boqonnaallee fudhanna. Yeroon akka nurraan dabarre jenneeti achis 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 fiifiina. Itti fayyadamuu jirra nuti yeroo keenya. Aboo saahibii waan isin jette kun dhugumatti sammuu nu tuqe akkam. Umrii nuti keessa jirru umrii dargaggummaa kanatti dhugaa isin hin dabrin nuun jette. Nu dabruun qabu obboleessoo. Ani takkaa dhalaan takka ana dododorraal giseen asin naqee achiin naqee achiin baasu jecha akkanaa naan jettee hin beektu. Tun immoo xiqqoo nama cimtuu fakkaatti. Ati maal qaba dooraala si ergan kanaan waan takka godhattee yoon fi jireenya kee jijjiirte. Majideenis ka biyya Ameerikaa jirus albamaan baasa jeetii amma dubbiin akka durii miti qaqallattee jirti. Awustiraaliyaa ka jiru immoo Abdalleen amma alaan alaatuma gad erga duraan. Ammas way way maal je'eetiin si hima. Ka Minisootaa jiru Abdallaas ni beektaami. Sunis amma duraan akkanuma gad erga laal. Amma immoo akkanatti jechaa gad erga. Taraa takka if qabaa taraa takka maal jechaa amma duraan. Amma ati waanuma takka gizee takkatti waan wayyaa irraa fuudhiiti jijjiirama fiduu qabda. Oho aboo horri ati isa Ameerikaa jiru waan wayyaa gad erga jetteen. Qicuma qicaan ilaal mudhii si kutan malee waan wayyaa godhanii silaa namni asitti faafrikaa faa namaa baneetiti takkaamuu waan addaa godhee nagayaan si jiraachisaami. Mudhii na kutan maaliin dalagaa miti waan qicuma qicaa si ergan. Anis taanaan warra kiyyarraa maallaqa hanga takka fudhadhee maallaqa fuudhe san hojii itti hojjedhee jijjiirama fiduun qaba. Arra dubbii mucoon caaltuun tun jette. Caaltuu miti maqaan isii. Caaltuu miti isaa? Maqaan caaltuu miti maqaa isii sirreeffadhu. Wardaa jettee isaa. Jecha isiin jette irratti waa hedduu akkaan dammaqu na goote. Arra booda doolaara qica qicaa isaanii naa ergan tanaas hin barbaadu. Ifiif hojjedheetitiin jijjiirama guddaa fide itti fayyadamaa jettee isin hin dabrinii dhugaasiiti. Nu dabruu hin qabdu. Hanga yoomiiti kanaa sanii jennee yeroo keenya kan gubnu dhugumatti yeroon ammaa tasaan mataati nu dabruu hin qabdu. Yeroon dahaba daran caalti ja'an. Garuu immoo nuti saahiba kiyya waan waan kanaan beeku yeroon ummata bira dahabaa ja'aniiti gizee na ummanni doolaara na ergu kunu gizee haasawan nagarre aboo yeroon dahabaa sa'aan qabnu maarree ja'an sa'aan biyya teenya tana guuttee namni akka godhu dhabe kana bikka itti godhu qabna. Na'am dhugaadha. Arrarraa eegallee nama hojii ta'uu qabna. Sirriidha. Yeroo teenya saammachuu qabna. Sirriidha. Ayyaana alada maarree jinni osoo hin jennetti. Dalagachuu qabna. Bakka mukaasi ammarraa. Amma laal ammallee yeroo hin qabnu ni beektaami. Eh, Waan haasoyne haasoyne dafneeti. Amma as karaa dalagaa keenya deemna akkam jetta? Hay, taate deemuu dandeenya.